Isin qabdan kanaaf Rabbiin bakkayyuu beekumsaan jira. Rabbiin beekumsaan nu wajji jira. Harkaa dhagayittiin nu wajji jira. Kulli sheeyiitiin nu wajji jira. Zaataan ammoo arshii ol jira. Akkasi beeytu? Akkasii dhugaatiimi? Warri Rabbiin bakka hin qabu jiru ni kijibaami? Aayaata Quraanaa kafreemi? Rabbiin bakka iyyuu jiraami? Beekumsaan jiraami? Harkaa dhagayittiin jiraami? Maleekaa isaatiin jiraami? Zaataan arshii ol jiraami? Akkitti Rabbi beekan akkanaa bar. Allahu akbar. Kanaafin haa taatan laalta akka ji. Allahu akbaruma jaa. Allahu akbaruma jaa. Reefu Quraanaan yaatanii. Quraanni sun oguu waan gammachuudha. Allahu akbarumatti jaanii. Dhagayi. Nabi Muhammad ni beeytaniimi. Ilma Abdallaahiiti. Haati isaa Aamina. Makka dhalate. Eegasi Rabbii hoogganamuudha. Toohida baratu. Qaalii Rabbii godhu. Shirkii firraa dhiisu. Warra shirkii irraa qulqullaa'u. Maasha Allah. Duba Rabbii hoogganamnee kana dhiiftanii isin ganaallee insha Allah irraa ballama Rabbii jaame. Haya, toohida barannee toohida kunna makhluuqaa godhaa godhuun nama kabarsiiftii beeka. Makhluuqaaf Abaadiri, Abdalqaadiri, Sheekh Huseeni, kagoyla kanaati qodhaa godhuun nama kabarsiiftii beeka. Qodhaa ka godhu ni jira. Haya dabri. Ammas toohinni ja'an kanuma laala. Shirkii firraa dhiiftanii warri qarxaasaa ni jira. Akkana yoo sattarreerra wayyaale gaya. Ammoo.